naltura tejerani gangen naltura tejerani daawwattoota TV Afaan Oromoo akkam jirtu kun qophii babaarooti. Qophii babaaroo keenya kanarraa geerarsa kana kan kaasne waa malee miti keessummoota qabnaa. Keessummoonni keenya kuni waa'ee tiyaatira Adwaa fakkeenyaa fi maltiimiidiyaa EBC'n qopheesse irratti kan dhiyeessanidha. Baga nagaan dhuftan. Maqaa keessan mee uummata keenyaaf ibsaati gara gaaffiif deebii keenya deemna. Salamuun Gaashaan jedhama. Barreessaa fi qopheessaa maltiimiidiyaa Doowii kanaati. Galatoo. Malaakuu Taayeen jedhama. Taatoota. Fiilee Salamaayoo jedhama. Taatoo. Baga nagaan dhuftan hundumtu keessanuu. Gaafiin koo geerarsa ammaa onnee koo tuttuqeera waa tokko. Hin bareedaami. Mee maltiimiidiyaa kana qophii kana akkaataa akkamitiin qopheessuu dandeessan jalqaba irratti isaa kaasnu. Galatoomii dalagaan yookaanis hojiin kana yaada uumaa isaarraati jalqabda. Yaada san kan fidan CEO'n keenya Atoo Geetinnatiiti Taaddasaati. Yaada uumaa isaati kan fide isaani fidaniiti achi booda akkam haa hojjennu jedhan. Maal goone achi booda garee xiqqoo takka qo'umneeti dalagaa eegalla jechuudha. Garee kana keessatti Geetinnatis ni jira. Nabiyyuu baay'ee Chaalaachoo Faraj anis ittiin jira. Beektoo seenaa Profeesar Ababaw fi Dr. Tamrat Taaniiti dalagaa eegalla jechuudha. Dura dursanii maal goone qorannoo goone seenaa isaa qoratte qorakan cimatti qoranneeti qabxii lamarratti walii galtan fookasii gooneeti daleeni takko maali Adwaan ilaarraa kattii himtu direction takkorrat khabiraami maal waan inti namni ni qabdi janneeti waan addato goone lamaffaa maal goone dhaloota kanaaf maal jechuu jalneesi kana qabxii kana qabneetiti qoranna keenya eega fuuxnee booda barreessuu eeganna jechuudha. Achi booda maal goone taatota walitti fiduu eeganna. daawwattoota keenya egaa akka obbo Salamoon jedhanii warri aangoon qaban CEO'n keenya obbo Geetinnat Raddaat Profeesar Nabiyyuu baay'ee Farajaa hundumti keessanuu baay'ee singalateeffannaa maaliifi hojiiwwan kunniin durirraa hojjetamurra adda waan ta'u maalisa jedhanii ta'anii qorachuun waan guddaadha. Itti aansee warra taatota fa'a eessa argattan baay'eedha waltajjii guutu bakka garaagaraa finne yuunivarsiitii irraa tiyaatirii bartoota finne mana tiyaatiraa irraa Addis Ababa irraa taa'ota finne muuziqaa kan nu taphatanoo bakka biraa bakka guutuu irraa finne walii galalti nama 70 itti dirmaate nama 70 kun practically kachitti hojjetan yoo kaameraa kana itti idaatan gara nama gara 125 walumaa galatti bakka garaagaraa finne achi booda wajjin qindeessine jechuudha. Daawwattoota keenya ITV'n Afaan Oromoo maltiimiidiyaa waa'ee Adwaa irratti xiyyeeffatee kan hojjetaa ture qilleensa irra ooleera asuma istiidiyoo keenyatti asuma
dallaa keenya keessatti bahee ifatti tiyaatira biratti ni ilaalamne. Kanaaf waa'ee sirba Buzunash Baqqalaa keessattuu bara dargii sana kan ittiin waraana sanatti jajjabeessaa turte sirba sana sinaffeerra gara gaafiif deebii keenyaatti funa nu waliin tura. ዙሪያው ዳር ድንበሮችሽ ታጥረዋል በጀግኖችሽ ሀገሬ ምንም ቢመኝ ጠላትሽ ህልም ነው ከቶ ያገኘሽ ክብር ነው በልጆችሽ ዙሪያው ዳር ድንበሮችሽ ታጥረዋል በጀግኖችሽ ሀገሬ ምንም ቢመኝ ጠላትሽ ህልም ነው ከቶ ዙሪያው ዳር ድንበሮችሽ ታጥረዋል በጀግኖችሽ ሀገሬ ምንም ቢመኝ ጠላትሽ ህልም ነው ከቶ ያገኘሽ ክብር ነው በልጆችሽ ዙሪያው ዳር ድንበሮችሽ ታጥረዋል በጀግኖችሽ ሀገሬ ምንም ቢመኝ ጠላትሽ ህልም ነው ከቶ ያገኘሽ ክብር ነሽ በልጆችሽ በውበትሽ ቆምጦ ጓግቶ ሊኖር ግን ገዝቶ ጠላት ቢመኝሽም ከቶ ተስፋፍቶ ዘበት ነው ያገኙሽ ደስ ይበልሽ እኛ ያለን ልጆችሽ daawwattoota keenya kun TV Afaan Oromoo qophii babaarooti har'a kan irratti xiyyeeffannee kan isinii dhiyeessaa jirru waa'ee Adwaa ni bara darbuun danda'u waggaa waggaatti kabajamu malee guyyaa guyyaadhaan waa'ee Adwaa haasa'uun namatti tola. Gaafiin koo kan itti aanu viidiyoo muuziqaa taatota akkamitti walitti qindeessitanii hin baramne wanti kun. Kun hin baramne approachiin kun haaraya. addunyaa irratti illee haaraya approach haaraya jechuudha Itoophiyaa keessatti yeroo jalqabni jechuu dandeenya ni dandeenya akkasii ni dandeessa maal goone multimeediyaan waan si kannu maal waan ati jechuu barbaadde outleetii garagara si kan maal beekuu qabdaati tiyaatiraas beekuu qabda موسيقى بيكو أكغارتي بيكو قبضة موسيقى ولا أكغارتي بيكو قبضة فيديوز خنا فيلميز خنا نديسوف الركض يواجبي خنا قبضو بيك خنا في دلقو زندين خنا في الركنيس قرأت عطوتك كيني رفنا إسينيغا أشرتي هرمانا باي إيكوتانيتو anki hirmaannaa anki maali akkamitti dhuftanu walitti dabalamtan akka obbo Salamoon jedhe immoo waan bira dubraa hojjettu se akkuma inni jedhe bakka garagaraa irraa dhufne gaachirraa hojjetu marre akkuma Adawaan waraanni Adawaan kallattii garagaraa irraa dhufee tiniin bakka tokkotti waraana san walitti deemanii injifatan nus hojii kana yoo hojjannu kallattii biyya keenya adda adda walitti dhufneet walitti qindeessineetiin ka hojjetame gatii guddaatu itti kafalame hojii kanaaf ka yaruus kan daa'ima qabullee dhufeetuma kan hoodhisiisullee dhufee ka hojjetu jira achi galgaleessee ka galu jira nama baay'eetu dhufeeti itti hirmaate nama baay'eetu achi keessa hirmaate ani hojjee ka mooticha mootii Minilik bakka bu'ee hojjedhee isaaf immoo carraa kan maarri Minilik hin jedhi amma Minilik egaa waan baay'ee haasa'aniiru waraana sanarratti ugaa Minilik egaa Itoophiyaa akka turtu taasiseera jedhee nama akka nama tokko ta'e garuu bara sana bara waraanni ammayyaa meeshaan ammayyaa doon jirreetti ummannis bilbilli hin jiru maal hin jiru dhawaataan sagaleedhaan kan namni walitti dhufe mee sarratti waltajjii sanarratti waan jette afaan Oromootiin jijjiirree jechuu dandeenya rakkina hin qabu miti silaa akka hojiitti odoo hin taane generaalii maaltu jedhee ka jedhu sanii ibsuudhaaf malee jalqaba akkuma beekamu
waraanni kun gizee baay'ee yoo hojjetamu biyya keenya keessatti waraanicha bichaatu dhufanii gara tiyaatiraatti gara waraanatti akkamitti akka deemne malee adeemsiisa maal fakkaata akka jiru san anayyuu hojii kana hojjedhu gabaradhe waa baay'eetu jira silaa mootiin Minilik maaliif kanatti callisanii maaliif waraanni faayinaafne yoosuu maaliif hin seenne atattamaan dafanii maaliif hin seenne ka jedhu kana maaliif obsi godhanne Minilik zimmita ka jedhamu tokko jira maaliif callisee kana ka jedhu kana hin beeknu maal biyyi keenya gizee san maal ishii mudate ka jedhu kana dhaloonni ammas namni baay'een beeku anayyuu beekuyyuu maal hubattee amma ka hojuma kanarratti kan hubatte gizee san biyyi keenya yeroo hamaa keessa jirtiyyuu beelli hamaa dhukkuba horii galeeti horii malee silaa nu hin jiraannu qonnaan jiraannaa mire qotiyyoon du'e taanaan beelli seede jecha namni shoggorii kana mara nyaachisuu waan hin dandeenyeef isa sanas jira wal dhabbiin illee ima jira ammallee ima jira gizee san illee namni waliin galle namni baay'een kan Minilik waliin waligaltee kan hin qabne jira garuu waa'ee biyya yoo ta'u walitti dhufanii injifannoo kana nuuf gonfatani nuuf miti addunyaadhaaf ummata gurraachaaf adillee ima jira maa gizee san kolonii keessa ka jiru adillee ima jira ummata addunyaa maraaf namni bakka hin danda'a kun gadaantummaan kun hin jiru ka jedhu kana kan fide waraana kana kanaaf wanne isa mudate kana mara tiyaatira kana keessa ima jira warra ogeessa seenallee galaniitiin wanna ibsan jiru tiyaatiricha keessa immoo sirbaanis diyaaloogidhaanis wanna hunda dhalootaaf dabarsinee jirra jedheeti yaada kanaaf immoo EBC'n hojii kana akka fakkeenyummaa isaatti akka dursummaa isaatti hojjechuu isaatiin galata fudhachuu qaba jedhee yaada baay'ee si galateeffadha nan deebi'a tole yaanillee jalqabarratti ijoolleen dubaraa immoo qaxalee beektaame hojii kana irratti hirmaachuu kootiif akkasumas immoo akka hirmaadhu kan haala naa mijeessan galatoomaa jechuun barbaada egaa hojii haala salphaatiin hojjetamee as ga'e miti akkuma beekamu kallattii garaagaraanidha kan dhufe hojii maltiimiidiyaa ta'uusaarraa kan darbe jechuudha kana irratti akkuma inni kaase yeroo Itoophiyaan gara waraana kanaatti seenuuf barbaaddetti miti sanarraan kan darbe immoo labsii mootichi dabarsan hordofuudhaan immoo namoonni kallattii jiran hundaan itti duulanii waraana kana irratti injifannoo akka nuun gonfannu taasisanii jiru jechuudha nutis hojii kanaan kana ibsineera jedhee yaada maalirratti hirmaatte ati an gartuu faaruu keessa maaree waan aan hin jettuure cal jettee darbuu barbaadde okay afaan maalfati hin dandeessa ka barbaadde mirgan sii kenna ደረቱን ለጦር ሰጥቶ አገሩን የማያድን የለም እግሩን ለጠጠር ሰጥቶ አገሩን የማያድን የለም ሰጥቶ አገሩን የማያድን ሰጥቶ አገሩን የማያድን ሰጥቶ አገሩን የማያድን ሰጥቶ አገሩን
cimtuudha baay'ee. Obbo Salamoon gara keettan dhufa maalii yaade amma viidiyoocha muuziqicha ergaa walitti fiddanii hojii hojjechuu waa'ee maltii miidiyaa kana waan baay'ee beekuun barbaachisaadha. Uffannaa sanoo gaachana eeboo uffannaa isaa akkaataa akkamitiin gaafa filattan akkam ture ati? Qindeessaa waan taateef kan isii kaasa. Filachuun isii cimaa turte. Ijoollee kadalagan arguu qabda. Dursitee. Arguu qabda. Fortunately nama garaagaraa hojjeta lageen hin beeka. Kana tura ogaa OBC'n dhufne artii kanarratti akka gaariitti dalageen hin jira. Kanaaf ijoollee neetworkiin qaba. Neetworkii keessattiin ijoollee kana akka gaariitti fudhadheetiin resources artii achumaan ka'ee isaanii baasee itti fayyadame jechuudha. Hubannoo kana amma fakkeenyaaf egaa siin qorattoota waa beektoota fiddanii duraan otoo wanta kana otoo uumiin dura isaan wajjin mari'attanii qorattaniitu kan fiddan. Gara fuulduraatti hojii akkasii hojjechuudhaaf maaltu godhamuu qaba? EBC'n maal hojjechuu qaba? EBC'n akka dhaabbata tokkotti akka miidiyaa mootummaatti maal gargaaruu qaba jettanii yaaddu? Kana ilaaltanii gaafa teessanii hubattan waa tokko. EBC'n qoodni itti fudhate guttaadha. Qoodni kun artii guddisu, artiisni guddisu. Ishuu keenya nama keenyaaf dabarsuudha qofaa miti. Artiillee ni guddisa wajjin. Kanaaf maal kana booda maal goona jette dalagaa gugudduu amma qabna. Ni dhufti. Dalagaa gugudduu dalagaa jirra ni jirti. Ni dhufti. EBC'n dalaguutti jira dhugaa dalaguutti jira waan itti da'uu ni jira kanagaa akkuma keenyatti akkuma na keenyatti wajjin dubbanneeti itti fufti baay'ee gaariidha. Taatota ta'anii hojjechuu taatuu qofaa otoo hin ta'e wanta sana ta'anii hojjechuun garaagara hubannoo baay'ee argatteetta. Egaa argattee maal teessee yaaddimee natti Sila teatirichi kun multimeediyaadha akkuma beektu. Kana dura hojjedhees nan beeka. Kana dabalatanaaf kenne muuxannoos jee yeroo muraasa keessa waan hojjetameef yeroo kennas kallattii hojii kanatti seensisnee hojjechuu qabnaayyuu inni sun kunuukaa wanna si kenname san hojjechuudhaaf ka ofii keetillee tattaaffii ofii keetillee murteessaadha. Isa kanaaf ani waan hubadhe san nan hojjedha achirra immoo qopheessitoonni hin jiru. Kana ani waan nan taaneen yoo laale yookaan immoo kaarakterichi waan isaa barbaachisu hin finne isaan immoo nu sirreessu. Kanaaf waluma wannitti wal dubbisaatuma hojjenne malee yoo hin taane imma hin ta'u fakkeessinee kuni kaa waan ta'udha. Gaafa tokkoof dubbannee kan dhaabbatu miti. Rikardii ta'eetiin guyyaa biraas kan laalu dhalootni dhufus kan laalu kana hojiin kun hojii guddaadha. Kanaaf hojichi silaa bakka sirriitti hojjetamuu waan qabuuf isaadhaaf immoo isaan sirriitti nu gargaaranii jiru jedhee yaada. Ani waa tokko naa jedhi waa'ee Minilik waa tokko jechuu qabda jedhee yaada. Yes maal achirratti maaliif egaa tiyaatirrichi jira. Sirriimi warri taatoo ta'an uguma taatootadha jedhanii amanuudhaaf namni maal jedhe maaliif maltiimiidiyaan kun alatti hin ilaalamne yookaan galma biraa keessatti hin ilaalamne ganaa gaafii kana hojjetaa jirra naa jedhi waa tokko. እነዚህ ሰዎች በያለበት የሚሰሩብኝ የተንኮል ስራ እልክ አልፎ ድንገት ጦርነት ያደረሰኝ እንደውን መዋጋቴ ስለ አባቶቼ ርስት ስለ መንግስቴ ነጻነት መሆኑን እወቁት ብዬ በያለበት አሳወቁ። እነሱ ግን ምላሻቸው ግን ከተበደልነው ከኛ ኢትዮጵያውያን ይልቅ በደዋን ኢጣሊያንን የሚያበረታ ቢሆን ካንተ ከራስ መንገሻ ርስት ላይ የተቀመጠው ጀነራል ባራቶሪ እና የጦር አዝማጆቹ የሀገሬ መሬት ላይ እንደተቀመጡ ሁሉ አሁንም ሀገሬ ላይ መስፋፋት ጀመሩ። የስንቅ ዝግጅት ይደረግ። ጨለማው ክረምት አልፎ መስከረም በርታ ፀሐይ ስትወጣ
የክተት አዋጅ ይታወጅ እንዴም ነው ከማር ማል ዳካ ኩኒ ያማ ነሞኒ ኩኒ ከጀሩ ከወራ አላቲ ጊዜ ሰን እንግሊዚስ አታቱ ጣሊያኒ ሳታቱ ወሊት ኢሳን ኮሎኒ ካናዳ ዋን ያዳ ቀበኒ ያዳ ሚኒሊክ አከታውን በርባደኒ ሰናፍ ጥቂሳ ጥቂ ቀባ ኢሳ ሰነቱ ኡመታፍ ይብሳጅራ አየ ከሜ ዮታ ታቀርቀርታ ሲንገርጋር ወልጋርጋሬት ሚኒሊክ እንተው መለ ጀቴ ተጅጅሮ አከታይቱ ጣይቱ ዋንቺ ማር namoonni kun iddoo iddootti waan narratti hojjetan jalliteetuma wadumaa isaan laalu kan waraana keessa seenu biyya koof jecha mootii koo bilisa ta'uu isaa addunyaan akkanaaf beeku jedheetiin odoo erga isaaniif ergu deebiin isaanii garuu hammina ta'e kan miidhamne nuu dhisanii xaaliyaaniidhaaf deeggaran. kanaaf qophii galaa haa taasisamu labsiin haa labsamu jedha gara kittaa dhufu kan kokoboo baay'een safaruudha በትግራይ በኩል ጂያኮሞን አሪትና ሌሎችም በአጼ ዮሐንስ ጊዜ የዮሐንስ ባለሟል የነበሩትና የምኒልክ ባለሟል የነበረው አንቶኖሊ የንጉስ ምኒልክንና የአጼ ዮሐንስን ነገር እየጎነጎኑ ሲያጣሉት እንደነበረ ሁሉ በአሁኑም ዘመን አጼ ምኒልክ ዙፋኑን የያዙት በግፍ መሆኑን ለራስ መንገሻ በመንገር ራስ መንገሻ ከጣሊያን ጋር ቢተባበሩ በግፍ የተወሰደባቸውን ዘውድ አስመልሰው በአጼ ዮሐንስ ዙፋን ላይ እንደሚያስቀምጧቸው ቃል በመግባት እስከ ማስከዳት ደርሶ ነበር። ወልቲ ሩሩኩታ ቱረኔ አፋን ኦሮሞቲ ናጀ ካራ ትግራይ ጂያኮሞን አሪቲፍ ወርካን በራ ሞቲ ዮሐንስ ሞነ ሞቲ ዮሐንስ ካንቶሪፊ አከስመስ ከምኒልክ ካንቶሪ አንቶኖሊ ዋይ ዮሐንስ ፊ ሞቲ ምኒልክ ጡጡቃ ከመወለልቲ ሳትረን የሮማስ ሞቲ ምኒልክ አንጎ ካንቀበተን ካራይን ታሪ ተውሳ ራስ መንገሻት ይሙዳን ራስ መንገሻን ጣሊያን ወጅኒ ኡቱ ወልገርጋራኒ አንጎ ዮሐንስ ይራፉዳኒ ሳኒ ፈካከነን እቲሙዳን አንጋ አሞ ጅበኒ ትገሲሰኒ ትረን ገለቶ ማባየን ሲንገለቴ ፈቦ ሰለሞን ሜ አኒ ዋኒን በርባዱ ኤርጋ ሆደ በርሴራ ጀቱ አስረት መልቲ ሚዲያ ከነረት ኤርጋ ኢቢሲኒስ ቀቡ አኒስ ዋኒን ትቆጳይ ደበርፈዴራ ጀቱ ኤርጋን ከያ دلوتاف مالجن أدوان خلي قفاميت أدوان آر بور مالجن شو لون لولي نسنجرتي إنجفان لون نسنجرتي سري خلاص لولي خان ميشان أمو إقتصادي نيجرتي أماس يا دنان هوجيدان خلنا تقول نيجرتي جتشو خلنا كقارتي جن نيجر وان براو مال إثيوبيا نوتي أبوسي خيني غراغرم ما إساني وان بيجت تكوس إسان قدن وجين تانيتي كتالياني إنجفتن الراس غراغرم مال لك أبن وان تكون ولتي تكو جوك توك ابن جل يادان حساني سري جتي باين سيغلتي فد درغغوتين قيرون ابوتين كيني ابوتيرا مال برني فدني نواس غيني دلوت دفوف akka keessan riyoota qabdu isaaniif ergaa maalii dabarsitu gaagammatti kadubbanni kana keessallee baay'eetu jira amma ishiin dialoogii dubbatti kana kan dhufe maal irratti warri xaaliyaanonni ummanni qarqaarsa minilik faa kan goone adda akka baa'uuf go'anii akka garagara ta'anii mootummaa akka jibban jechuudha akka jibbanitti baqaate yoo akkana nuuf goote mootiin taata yoo akkana goote nu akkana sii kenna jedhaniiti isaan sobanayya kana mara qabanii faayidaa isaanii dhiisanii miti kanaa miti biyyi keenya dursa biyya keenya amma gwangul zagayye kayya mosan sirban le kae gwangul zagayye fi minilik baka lubbudan kan wanni jani wala barbada garuka wa biya yoto anapsi yo fayye yo lubbun debine walitti ittifufna amma garu kadursa kabiyati yani walitti demani bak fundura ta'eti warana sanitti injifanno konfate
Nus kaamma kanarratti maal baranna garaagarummaan ima jira. Akkuma argitu kana ammallee ima jira. Ka yaada jira, ka hojii jira akkuma jedhame. Ogummaan illee garaagara miire. Ogummaan keeti biyya keenyaaf hin barbaachisa. Anis gumaacha maaltu goona biyyaaf. Garaagarummaa keenya qofa yoo lakkoofne biyya keenyaaf waa takkaan goona. Kanaaf barumsa abbootii keenyarra maal fuunaa ka jedhu kana dargaggeessi illee fudhateeti ofii isaatiif adawaa ofii isaatii hojjechuu danda'a ka jedhu kana. Gama dubartootaatiin waraana sanarratti dubartoota hedduu galaa hojjechuu warra meeshaadhaan rukutaman kaasanii gargaaruu irratti keessattuu Xaayituun immoo akka injifannoon dhufu bishaan sana cuftee waan baay'ee hojjettee Maqaleetti dubartootiin hojii guddaa hojjetu. Yeroo ammaa kana keessattis akkuma beeknu muummichi ministeeraa dubartoota warra dubartootaaf gaheen isaan kennan baay'ee bal'aadha. Kanaaf dubartoonni maal godhan? Ati akkamitti ilaalta? Hayyee galatoomi. Lola dawaa irratti godhame qofaa osoo hin taane hojiin kun milkaa'inaan akka xumuramuuf illee gahee dubartoonni taasisan guddaadha jedhee yaada. Mana isaanii dhiisanii ganama ba'anii kan galgala galan baay'eetu ture jechuudha. Yeroo isaanii aarsaa gochuudhaani. Kanaaf fedhiin ni jira, namni kamiyyuu fedhii ni qaba. Garuu fedhii keenya sana karaa kamiin hojiirra oolchina kan jedhamudha kan ilaalamuu qabu. Maaliif Itoophiyaanis gara waraana Adawaatti kan seente lamaan bira fedhii jira, fedha sana garuu karaa isaaniitiin hojiirra oolchan irraan kan ka'edha. So maal ta'uu qaban jira, fedha keenya karaa kamiin akka hojiirra oolchinu gara walii galteetti dhufee bareedaadhaan jedha. Dubartoonni immoo akkuma waraana Adawaa irratti tokkummaadhaan duulame ammas hojiidhaan gama kamiiniyyuu ijaarsa biyyaa keessatti gahee keenya baanne. Jalatoma. Gara fuulduraatti Salamoon maal fidee dhufa maalaa eegu? Kana booda dalagaa gurguddaa uumaa artii qabnee dhufna. Gaariidha. Isinis egaa taatota taatanii iddoo biraas hin hojjettu jedheen aman. Kanaaf yeroo ammaa kana keessatti immoo gara taatummaa kana kan dhufan namoota baay'ee fedhii qaban jiru. Akkamitti gara keessan dhufuu isinoo maal gumaacha gootu? Jalqaba fedhiidha. Yoo fedhiin jiraate immoo fedhii kee guuttachuudhaaf ulaagaa maaltu na barbaachisa jedhu san ofiidhaaf hin baafta. Sana wanda sana gooteetiin yoo hojjette yeroo tokko bakka carraan hin dhufte. Al tokko seennaan jechuudha. Carraan dhufte garuu carraan dhufteetiin wannaati mul'istu yoo hin jiraanne fedhiidha malee gara hojiitti jijjiiruu hin dandeessu. Kanaaf ofii isaanii eeguu qabanii taatota ta'uudhaaf maaltu na barbaachisaa wanda sana ilaalaniiti waan taatoo tokko guutuu ka qabu ofii eeguu irraa jalqabeeti maaltu barbaachisa ka jedhu sani ofii isaaniidhaaf ulaagaa baasaniiti yookaan immoo amma waa tokko argachuudhaaf googilii gochuudhaaf kanaaf maaltu isa barbaachisa ka jedhu san gaafataniis ifa qabatan booda isa sanaaf hojjechuudha. Yoo hojjetanii carraa yeroo tokkotti dhufti carraan immoo jalaa tarraan hin deebitu. Akka hin tarree eeggachuudha. Garuu ka isa saniif maal ta'uu qabanii qophii ta'uu qabanii jalqaba. Kun carraa nufillee isaantu nu kenneetiin. Baay'ee galateeffamuu qabu. Asumatti hundoom. Galateeffatu uumarratti. Akkuma inni kaase jalqaba irratti fedhiidha. Fedhiitti immoo kan dabalamuu qabu dandeettiidha. Kana lamaan erga guuttatte immoo maal ta'uu qaba tattaafachuu qabda. Teessee deegaa fi rakkoo malee wanti dhufu hin jiru waan ta'eef jechuudha. Tattaaffii sana keessa immoo akkuma inni jedhu carraan hin dhufa carraasii kenname sanatti immoo fayyadamtee dandeettii kee yoo ifa baaste ammas carraan kan biraan hin dhufa. Galatoma. Obbo Solomoon ani xumureera garuu Itoophiyaa otoo kun ka'e waan jettan yoo jiraate carraasanii kenna. Kana achi garuu nama galateeffattan yoo jiraate galateeffachuu dandeessu. Kan galateeffadhu obbo Geetinaat alaqaa keenya cufa hoogganaa keenya cufa takka taatota tiye taatu cufa komitmentiin isaan fudhatan guyuma kudhan keessatti dalagne wanna kana silaa isaan hin taane dalagaa kana hundi hin jiru isaan really isaan galateeffachuun barbaadu. Baay'ee isinis galateeffachuu dandeessu.
jalqaba hojii kana akka hojjetamuuf kan eeyyamee fi yaada isa kana akka hojjetamuuf kan deeggare akkuma manichaatti EBC'n jalqaba galata fudhachuu qaba. Karaa kana banuu kana tarkaanfii kana fudhachuudha. Miidiyaalee birootiif illee akka fakkeenyaatti kan mul'atu. Kanaaf galata isaa barbaachisa. Achirraan hojii kanarratti inni gurguddaa akka hojjetan jiru tokko kun asuma. Hin dandeessu jedhanii amananii isinii kennuu iyyuu. Hin dandeenye guyyaa kanaan illee dandeenyee hin geessine jedhanii ofitti fudhachuun illee bardaniin ofirratti. Isa fudhachuu isaaniillee kanaaf isaanillee galata isaan barbaachisa. Kanarratti kan hojjetan maraaf akkuma jedhe yeroo muraasa keessa hojjenne hojii kana. Yeroo muraasa kana keessa yoo hojjennu ganama baatetti galgala ganta. Gizee kana ka daa'ima qabu jira, ka mana isa gatee dhufu jira, hojii isa akka biraa gatee ka dhufu jira. Waa baay'eetu itti kafalta. Kanaaf hojii kanaadhaaf hojii kana asii akka ga'uuf ka go'an maraaf galata isaan barbaachisa jedhee yaada. Galatu. Eshi jalqaba irratti hojii kana milkaa'inaan akka hojjennu kan nu gargaare Waaqayyoof galanna ta'u. Taansuudhaan immoo yaada kana jalqaba wixinee isaarra kaasanii hanga hojii isaatti kan nu waliin turan EBC fi hooggantoota isaa hedduu galateeffannaa. Taansuudhaan kan nutti amantan qopheessitoota keenya Obbo Salamoonii fi akkasumas barsiisaa Chaalaachoo baay'ee isin galateeffannaa. Carraa nuuf kennitaniif galatooma. Akkasumas immoo kan waliin hojjetan hundi kutannoo keessaniidha kan hundumtuu kan dhufe waan ta'eef galatoomaa. Akkasumas hojii kana irratti kan jajjabeessisan kan yaada nuuf kennitan hundi keessanuu ulfaadha. Baay'ee isin atumtu galatooma. Daawwattoota TV Afaan Oromoo qophiin babaaroo keenya kanarraa kana fakkaata. Hoogganaa keenya Obbo Geetinatiin isaanis galateeffataniiru baay'ee galateeffannaani. Torban sagantaa wal fakkaatu qabadhee dhiyaadha. Hangasittuu nagaaf jaalalaan nu tura kan isiniin jedhu ani Itoophiyaa Bayyanaati. Nagaan nu tura. Adaloomi durrumaa gaangeen naltuudhaan jedhanii anjiruu barri darbaan du'e biyyoo nyaatti jedhanii. Balchaan diinaan gabbaruu gabayyoo gurmuutti biraan ga'een. Balchaan diinaan gabbaruu bakkee wayyaatti biraan ga'een. Balchaan nanggabaru gabayo gurmuutti biraan ga'een. Yaa gootota biyya koo goota taaliyaa ni lafaan deeme. Takkangoota kaasa, takkangoota kaasa, takkangoota kaasa. Rasmi kairan kaasa, takkangoota kaasa. Lula panagang kaasa, takkangoota kaasa. Takkangoota kaasa, waleen kaasa. Walee butulan kaasa, takkangoota kaasa, takkan balchaa faarsama. Jimaaleen jasambatee goota taaliyaa ni galaafatee. Yaatu malee yaatu. Yaatu malee yaatu dubbiin gaafa roorroo goota maleen taatu. Goota maleen taatu. Abdiisaa maleen taatu. Rasmi karfaa maleen taatu. Aluulaafaa maleen taatu. Yaa goota biyya koo seenatu yaadata mafaffaaruu dida. Goota yeroo saniin yaa jabbiloota to. Ya jabbiloota hoggaashanii akkam goggootan hoggaasanii akkam goggootan hoggaasanii surree saariyaanidha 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 yaa gootota biyya koo gootota yeroo taariyaanidha.
gafada gabayo gafada bakke gafada kamshi gotanata balcha gafada gabayo gafamajo gota gafatiki kamshi gotanata chiki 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 chiki